Rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabri nu jaare. Bismillah jeetiin dubbii jalqabadhe, alhamdulillahi Rabbi koo faarfadhe. Asiin naga'uudha habsi galatoonfadhe, rasuula koo irratti rahmata buufadhe. Aalii fi sahabaa taabi'attaanfadhe, dhaamsa koo jalqaba. Rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabri nu jaare. Rabbi kiyyaa kadha isa humna qabu, rahmaaniin kennaan isarraa waan dhabu. Akkanaaf taasisu ergaa bu'aa qabu, kan faayidaan isaa muslima dhaqqabu. Isarraa waan dhabu, isaatu sattaaree, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Yaa Rabbi, dhaamsa koo bareechinaa tolchi, dogoggoramaa irraa naa offolchi, waan nan dubbadhu waliin naa qajeelchi, tolchii naa bareechi. Yaa Rabbi koo gaarii, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Gara ergaa kootii meechisi dabarsa, waan tokko filadhe rakkoo qabnu keessa. Waan zulmiin taaterraa meesiif odeessa, achiin si dabarsa, mee na wajjin ture. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. دوبا إن شاء الله درسين تينا bakka kaleetti dhaabne، سورة الحاقة آية 13 irratti dhaabne kalee. Achirraa yoo Rabbiin nu fedhe darsii teenna taarraa oofannaa jechuu. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة، وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة. آية kalee dabarsine keessatti ربي سبحانه وتعالى أمة عاد وكذلك أمة ثمود، sababa isaan diin kijibsiisanii lafarraa balleessu، akkasuma ummanni Fir'aawnaallee eegasanii dhufanii, warri Mu'tafika, قوم لوط, eegasanii illee dhufanii, cufti isaanii akka halaakaman Rabbiin سبحانه وتعالى jalqaba suuraa tanaa irratti nu hime. Eegasi Rabbiin سبحانه وتعالى: فإذا نفخ في الصور، فإذا waqtii نفخ afuufane Rabbiin سبحانه وتعالى في الصور، waqtii xurumbaa afuufan، نفخة واحدة، afuuffaa takka waqtii afuufan ja Rabbiin سبحانه وتعالى. Afuuffaan takkama. Duuba xurumbaan kun kanama fixu. Rasuulli alamaa صلوات ربي وسلامه عليه qiyaamaan tun ummata hamaa irratti dhaabbattii jedhe. Zabanni akhiraa yoo dhufe, ummata mu'minaa, warra Rabbii isaanii gabbaru, qilleensa tokko bubbisaadhe Rasuulli. Qilleensi bubbisu kun ummata Islaamaa kana lafarraa fixa. Akka Rasuulli jedhetti, warra imaana qabu lafarraa fixa qilleensi kun. Eegasi ummatatu gadafaa jedhe. Eega ummanni mu'minaa kun qilleensa kanaan keessaa dhume, ummata akkuma bineensaatitti wal yaabbatu karaa gubbatti, ummata kanaa kanatu gadafaa jedhe Rasuulli alamaa صلوات ربي وسلامه عليه. Ummata kana irratti xurumbaan kun afuufama, qiyaamaan ummata kana irratti dhaabbatti jechu. Kanaaf ummata qiyaamaa irratti dhaabbattu nun godhinii jechuun ummanni du'aayii godhatu, warra qilleensa sanii dhumee. Keessaa gadafu keessa nun hambisin jechu. Yoo zabana sanillee nu geessite, ummata mu'minaa ka qilleensi bubbisu fixu san keessa nu oolchi. Isarraa warri hafu warra hama jechu. Warra dalagaa isaanii Rabbiin itti jibbe. Kanaaf du'aayiin akkasitti fedhame jechu. Zabana aakhiraa keessa nan dhalachiisinii jechuu miti. Warra qilleensi sun itti afuufamee, islaamni zabana san dhuma, qilleensa saniin dhuma, mu'minni qilleensa saniin dhuma, ummata san irraa nan hambisinii jechu. Muraanni du'aayii yoo islaamni kadhatu, ummata qiyaamaan irratti dhaabbattu keessa nun oolchin yoo jedhan. Duuba xurumbaan kun ni afuufamaa, ummata kana irratti afuufamam. Mukbiran an ahwaal, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu himul jira, an ahwaali yawmi alqiyaama wa awwalu dhaalika, wanni duraa duub ahwaalli guyyaa qiyaamaa xurumbaa afuufama kama xurumbaa kanatu afuufama. Fa'idhaa nufika, waqtii afuufame Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, fi suuri, waqtii xurumbaa keessatti xurumbaa afuufan, nafkatun, afuuffaan, waahidatun, takka afuufamte, takkum wanni lafarra jiraa kun amma ni dhuma. Waxumilat il ardu, dacheen tun ol fuudhamtee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkamitti ol fuudhamaa? Waan aqliin teennatti dhaqqabduu miti. Waxumilati, ol fuudhamti, aljibaal, al ardu, dacheen tunillee ol fuudhamti, waljibaalu, gaarri kunillee ol fuudhama. Fadukkataa dakkatan waaxida, fadukkataanii horroofti, waliin dhayanii. Amma gaaraa fi dachee tana Rabbiin waliin dhaya. Waqtii kana hurrooftee, dakkatan waaxida, dhayiitii tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaaraa fi dachee tana yoo waliin akkana Rabbiin dha'u, fadukkataa dakkatan waaxida, waliin dhayanii Rabbiin dhayiinsa takka. Waqtii kana amma kalfaraashil mabthuus, gaarri jabaan kun ka wanni tokko isa hin sochoofne kun akka cirracha yaa'a, akka wayaa bututee, suufa bututee akkas ta'a jechuudha. Guyyaa qiyaamaati. Fayawma idin jedha Rabbiin, amma yoo duuba xurumbaa afuufanii gaaraa fi dachee tanallee waliin dhayanii akkana hurroofte, fayawma idin, guyyaa san, guyyaa taateen kun ta'e, waqa'atil waaqi'a, qiyaamaan taate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jiruun ammaan booda hin jirtu jedhe. Jiruu ilmi namaa jiraatu eega xurumbaa jalqabaati, xurumbaa nama fixu kan afuufanii, haga ganna 40n booda xurumbaan nama kaasu afuufama. Ganna 40n booda haga kanatti Rabbiin samii tanarraa rooba roobaa jedhan. Rooba kanatu ilma namaa kana biqilcha, amma foon itti deebi'a, lafee takkatti hafaa. Rasuulli alama alayhi salaatu wasalaam, lafeen eegeetu isiin hin nyaatamtu, biyyeen hin nyaatu. Rasuulli isiisan irraa uumaan namaa kun walitti qabama guyyaa 40 jidduu xurumbaa lamaa jiru kana keessatti. Duuba Rabbiin amma asitti xurumbama duraa yoo afuufame, yoo dachee fi gaarri kun Rabbiin oliin fuudhee waliin dhaye, fayawma idin, guyyaa san, waqa'atil waaqi'a, qiyaamaan taate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waqa'ati, taatee jedhe. Alwaaqi'a, taatuun qiyaama, qiyaamaan taatee jedhe. Qaamatil qiyaama, wanshaqqati samaa, wanshaqqa, balbala itti banamaa jedhe. Laal, assamaa, samii tanatti balbala banamaa jedhe. Samii amma Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam gaafa Jibriil isa fuudhee oliin baye, Israa wal Mi'raaj, gaafa Rabbiin isa oliin baase Jibriiliin, Jibriil balbala samiirra yoo ga'u hin dhadhaya. Man anta? Eenyu ati? Ana Jibriil, an Jibriili jedha. Balbala qabdi cufa, nama eegu jira. Waman ma'aka? Eenyu si waliin jira yaa Jibriil? Muhammadun alayhi salaatu wassalaam, Muhammadii waliin jira. Oliin koottu jedhanii si ergani? Ee, oliin koottu jedhanii na ergan. Akkasi jalaa banti malaayikaan. Samii torbanu balbala qabdi. Malaayikaan Jibriil itti guddaa malaayikaa cufaati. Akkasumaa waliin eeyyama gaafataa seena. Seera jechuudha. Na jalaa bana anka akkanaati an humna ganaa qaba ani hin jirtu. Ka balbala eegu irra laafa. Ammoo akkasumaa waliin eeyyamaan rasuula gaaf duraa gaafa mi'iraajaa san oliin bahan. Duuba wanshaqqati samaa amma balbalti itti babaateedha Rabbiin bakka cufaan samii tan. Fahiya samiin tun yawma idin guyyaa san guyyaa akkasitti balbalti bakka cufaan itti ba'u waahiya laaftuu jedhe laal. Aayaa biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fakaanati wardatan kaddihaan jedhe bar. Ni taatii jedhe samiin tun guyyaa qiyaamaa wardatan diimtuu taatii jedhe kaddihaan akka dhiyee gogaa dhisanii laaffisan akkasitti laaffattii jedhe guyyaa qiyaamaa. Amma furdinni isii Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam samii takka keessaa ol baatee samii lammaffaatti dabruuf waggaa 50,000 deemsa Rasuulli alama hadiisa sayyaati. Waggaa 50,000 deemsa aadaa namni deemu kanaa yoo hisaaban. Ka akka Rasuulaa sun sun mu'jiza. Sun mu'jiza. Ammoo aadaa namni silaa deemutti waggaa 500 deemsifti. Furdinni samii takka samii takka keessaa baatee samii taanitti dabruudhaaf. Duuba furdinna samii tanatu guyyaa qiyaamaa fakaanati wardatan kaddihaan jedha Rabbiin. Ni taati jedhe diimattee laaftii jedhe kaddihaan akka dhihe gogaa dhisanii dhisanii duuganii laaffisan akkasitti laafti aayaa tanaa wal fassarti jechu. Wanshaqqat balbala itti ba'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. As-samaa samii tanatti balbala bahaa jedhe yawma idin guyyaa san guyyaa qiyaamaa san wahiya samiin tun fahiya samiin tun yawma idin guyyaa qiyaamaa waahiya laaftu jedhe Rabbiin. Laaftu akkuma fedhe Rabbiin tolcha jechu. Wal malaku malaayikaan wal malaku malaayikaan duuba alaa arjaa'ihaa moggaa irratti baati jedhe laal alaa axraafihaa moggaa isii irratti deebiti yeroo Rabbiin qixxee isii kanaan balbala itti banu malaayikaan gara moggaatti deebiti moggaa irratti achi deebiti eeyyama eeggatan wanni qara Rabbiin banuuf balbala tana itti baay'isuuf heddumminni malaayikaa ka Rasuulli hadiisaan dubbate guyyatti Beeytul Ma'amuur jedhanii malaayikaa 70,000 xawaafaa jedhe. Malaayikaan jalqaba xawaafe gaafa Rabbiin uumaa uumu beek gaafsan xawaafe osoo ittiin deebine qiyaamaan taati jedhe mee isaabi guyyaa tokkottu malaayikaa gam jechuudha. Waggaa tokkotti guyyatti 70,000 yoo ta'e Waggaan tokko guyyaa 360 qaba. 70n baay'isu. Waggaa tokko beeki. Waggaan dhibbaa'u. Eega Rabbiin samii uumee, samiif dachee uumee, jireenya kana Rabbiin jalqabe irraa guyyaa qiyaamaatitti guyyatti 70,000 ka jalqabaa osoo itti hin deebine lamuu soorofaan isa hin geenne jechuu beeki. Qiyaamaan dhaabbatti jedhe. Duuba heddumminna malaayikaa tanaatiif Rabbiin samii tana bana. Maaliif jennaan balbala xiqqoon heddumminna ganaa yoom gabbu'ee dhumare. Kanaaf Rabbiin balbala bana. Haga Rabbiin isaanii eeyyamuufam. Bu'aa. Qiyaamaan lafa nattaati. Haga Rabbiin gabbu'aa jedhuuf moggaa qabatanam. Balbalti qixxee tanaan banamuu jirti. Allahu a'lam. Walmalaku malaayikaan ala arjaa'ihaa moggaa irratti deebitee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wayahmilu ni baata duuba. Arsha Rabbik arshii Rabbii keetii ni baata. Arshiin bakka Rabbiin itti ol ta'e. Arrahmaanu ala al-arshi istawaa. Arshiin bakka Rabbiin itti ol ta'e. Kursiin bakka Rabbiin miila isaa irra kaayatuu jedhan, yaliiqu bijalaalih, miila isaan malu qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Istiwaa'uhu ma'ruuf wa su'aaluhu anhu bid'a, akkuma jedhame kaan. Kanaaf ol ta'iinsi Rabbii beekama, shakkiin takka hin jiru. Arshiin bakka Rabbiin itti ol ta'ee jiru san, duuba arshii san ni baatti. Wayahmilu, ni baata, arsha rabbika, arshii Rabbii kan keetii ni baatti, fawqahum, gubbaa isaaniititti, uf gubbatti baatan. Yawma idin, guyyaa san, guyyaa qiyaamaan taatu kana, arshii Rabbiin kan kee itti ol ta'e, yaa Nabi Muhammad, yaa ilma namaa, ni baatan. Thamaaniyatun, malaayikaa saddeeti baataadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Malaayikaa saddeeti baata. Bishaan keessa dhaabbattii jedha, akka borofaa jirti jedha bineensa. Malaayikaan sun Rabbiin akkas isaan uumanii jedha. Duuba saddeeti baata. Saddeetin dandeetti Rabbiin akkana jedha. Jeeshii kiyya humna isaanii hin beektanii Rabbiin. Jahannamiin bar 18 eegadhe Rabbiin. Alayhaa 19. 19 eegaadhe Rabbiin. 19 jennaan Qureesh 19 eegii taate, rakkoo maaltu jira? Anan kana karaa irraa qabnee keessaa yaana, jahannamiin keessaa baana, eeguma isiin 19 iyyuu dubbiin hin jirtu jedhan. Achirratti Rabbiin wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Yaa Nabi Muhammad, humna malaayikaa jeesha Rabbii keetii eenyu beeka? Tokkoo ni gaa qaraa Rabbiin imtihaanumaaf hagas jedheen malee, tokko yoo eege ni gaa. Wallaahi namni barkaa bahuu danda'u jiru. Duuba saddeet arshii Rahmaan, arshii Rabbiin irratti ol ta'e ni baatti. ويحمل، نبات، عرش ربك، عرشي ربي كان كيتي يا محمد نباتا، فوقهم، قبا إسانيت اتباتا. يومئذ، قيا قياما، ثمانية، ملائكان سديت. فيومئذ جل ربي قيا سياء المنما تعرضون، رب الرفدمتا. فيومئذ، قيا سياء المنما، تعرضون، إن فدمتن، رب الرفدمتن إيغا كافمني جتشم. لا تخفى، hin dhokattu، منكم، isinirraa hin dhokattu، خافية، wanni dhokattuun jechuun wanni xiqqoonillee, wanni xiqqoonillee isinirraa hin dhokattu. Wanni isin hojjettanii addunyaa irratti dabarfattan xiqqoonillee isinirraa hin dhokattu. Kanaaf ilmi namaa maali? هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Maali kitaabni akkanaa kun ka waa takka nan bifu, xiqqoof guddoollee, xiqqoollee guddoollee waan nu hojjan cufa qabatee ka dhufu kitaabnummaan akkanaa kun maali? Kanarratti ilmi namaa jedha jechuudha. يومئذ، guyyaa qiyaamaa, guyyaa san، تعرضون، Allahan irra fidamtanii، لا تخفى، hin dhokattu، منكم، isinirraa hin dhokattu، خافية، wanni xiqqoonillee. Wanni dhokattuun jechuun wanni xiqqoon kasiin silaa wanni kun qoramee barreeffamee guyyaa qiyaamaa dhufee, yoo hamtuu taate ittiin as dabamnee ittiin gaafatamnee, yoo kheyrii taate sawaaba ittiin hin argadhu isin jettanii yaaddan, hin dhokattu, ni dhuftee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فأما من أوتي jedhe Rabbi nama. Duuba فأما، dhugamatti، من أوتي، namtichi kenname، كتابه، kitaaba isaa namtichi kenname, namtichi kitaaba isaa fudhate. يخبر الله تعالى عن سعادة من أوتي كتابه يوم القيامة بيمينه وفرحوا بذلك، وأنه من شدة الفرح يقول لكل من لقيه هاؤم اقرءوا كتابيه. Gammachuu irraa waan jedhu duub. فأما من أوتي، dhugamatti namtichi kenname، كتابه، kitaaba ufii kenname، بيمينه، harka mirgaatiin, harka mirgaatiin fudhate. Bakki sadiin namni aanaa itti dagatu, fira itti dagatu, obboleessa itti dagatu, ilmoo itti dagatu, sadiin keessaa tokko as jenne dabarsine. Tokko yoo isaa baate, tokko yoo kitaaba namaa kennan, tokko yoo siraaxa gubbaa bayan. Waqtii kanatti namni quba waliin qabu jedhan. Waqtii kamuu shuglimaa yaaddoma keessa jira, ammoo yeroon sadiin kun yeroo akkaan ilmi namaa cinqaa seenu. Kanaaf fa'ammaa man uutiya, dhugamatti namtichi fudhate, kitaabahu, kitaaba isaa, biyamiinii, harka mirgaatiin namtichi kennameef, fayaquulu, ni jedham gammachuurra, haa umuqra'uu kitaabiya, haa koottaati ila laala, umuqra'uu, mee naa qara'a, yaa ummata kana naa qara'a, haakum, yaa isin, mee kitaaba kana naa qara'a. Maaliif jennaan, addunyaa irrattuu yoo qormaa tokko fudhatte, yoo qabxiin ati argatte gaarii ta'e, ni garsiifatta, yookaan ni dhoffatta, ni dhoffatta. Kun amma milkii, milkii asiin booda kasaaraan hin jirre, milkii asiin booda hiyyummaan hin jirre, kana milkaa'e. Kanaaf kitaaba ofii garsiifata. Hoodhaa naa qara'a kitaabiya, kitaaban argadhe kana hoodhaa naa qara'a. Inni zanantu, zanniin asiitun beeku yaqiina, zanniidhaan jannatan seenan, yaqiinaan jannata seenan, sehaadhaan hin seenan. Inni ani zanantu, dhugoomsee jira, anni aniin kun, mulaaqii, ni qunnama, mulaaqin, ni qunnamaa, hisaabiya, hisaaba kiyya kaadhaa kana in qunnamaa an dhugoomsee jira jedha. Kanaaf kitaaba kan harka mirgaatiin argadhe hoodhaa naa qaraa. Inni ani jedhu zanamtu, dhugoomsee jira, anni aniin kun, mulaaqin, ni qunnamaa, hisaabiya, hisaaba kiyya ka guyyaadhaa kana in qunnamaa dhugoomsee jira, hoodhaa naa qara'a jedha. Fahuwa fi ciishatin raadiya jedhe Rabbiin. Dur fahuwa, namni kun, namni kitaaba harka mirgaatiin fudhate kun, fi ciishatin, jiruu keessatti taa'eera Rabbiin, raadiyatin, jiruu qananii jaalatamtu, jiruu jaalatamtuu keessatti ta'aa jedhe namni kun. Fahuwa, namni kun, namni kitaaba harka mirgaatiin fudhate kun, fi ciishatin, jiruu keessatti ta'aa jedhe, raadiyatin, jaalatamtu, jiruu jaalatamtu, ta itti gammadu, ta takkaa irraa hin yaaddoofne kana keessatti taa'e Rabbiin. Fi jannatin caaliyaa, sun eessa jennaan, jannata ol ta'e keessatti, ka darajaan isaa ol ta'e achi keessatti ta'a jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jannanni darajaa hedduu qaba. Inna aljannata mi'ata darajaat, maa bayna kulli darajatayn kamaa bayna samaa'i wal ardi. Jannanni darajaa 100 qaba. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, jannanni tokko, darajaan tokko samii haga dachee tana gargar fagaata. Tokko beek, kunillee akkas fagaata, 100 ka akkasiisaa. Namni kun fi jannatin caaliya, jannata ol ta'e keessatti jiraataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Quxuufuhaa, nyaanni isaa, guuramaan isaa, wani inni nyaatu, daaniya, dhiyoo itti jiraadhe Rabbiin. Quxuufuhaa, nyaanni jannata san keessa jiru, wanni inni guuratee nyaatu, daaniyatun, dhiyoo itti jirteedha Rabbiin. Ka'ee ta'abee deemee danfee dadhabee fiigee wanni inni guuratu hin jiru jedhe. Inni feenaan biruma dhufti jedhe, qabu godhee kutatee nyaachuu callaa. Jannanni tan, obboleeyyan. Jiruun jannataa tana, jiruun gammachuu tana. Kanaaf Yoo jannataaf qophaayaa jedhan manuma addunyaa kana si agariin. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra isiif qophaa'ee isii tana faamee guyyaa qiyaamaa jannata kana seeru Rabbiin nu haa taasisu. Quxuufuhaa, nyaanni jannata keessa jiru, daaniyatun, gadhiyoo jirteedha Rabbiin abbichatti. Abbaa isii nyaatutti, abbaa jannata keessa jirutti gadhiyoo jirtee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kuluu jedhaniin, nyaadhaa. Irra dhaabbatanii mee laal. Keessummummaa mana namaa dhuftee abbaan manaa sirra dhaabbatee nyaadhu yoo siin jedhan hagam si dhagama, kabajaa hagamiiti. Kuluu, nyaadhaa, washrabuu, dhugaa, yaa warra dhuftan, yaa warra jannata seentan, nyaadhaa dhugaa, hanii'an, haala das isin jedhu, haala isinii sifaa'uun nyaadhaa dhugaa, womaa hin yaaddayin. Bimaa aslaftum, waan dabarfattaniif jecha, keyri isin dabarfattantu kana isinii ta'e, darajaa kanaan isin ga'e. Kuluu washrabuu, nyaadhaa dhugaa, bimaa aslaftum, kheyrii dabarfattaniif jecha kanatu, kheyrii isin dabarfattan addunyaa irratti isin hojjettantu darajaa kanaan isin ga'eeti, nyaadhaatii dhugaa. Fil ayyaamil khaaliya, guyyoowwan darban keessatti kheyrii isin dabarfattantu darajaa kanaan isin gaye, nyaadhaatii dhugaa. Yuqaalu lahum dhaalika tafaddulan alayhim wamtinaanan wa in'aaman wa ihsaanan, qananii isaaniitiif, darajaa isaaniitiif, tola isaanitti ooluudhaaf akkana jedhan. فقد ثبت في صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اعملوا وسددوا وقاربوا واعلموا أن أحدا منكم لن يدخل الجنة. رسول الله عليه الصلاة والسلام beekaa yaa ilma namaa, diinii irra taa'a, diini dalagaa. واعلموا, beekaa, أن أحدا منكم, namnummaan tokko isinirraa, لن يدخله عمله الجنة, dalagaan isaa jannata isan seensu irra rasuulli alama. Asitti ammoo كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية jechuu jirta aya. Hadiisaan ammoo namnummaan tokko jannatan seenu dalagaa isaatiin. قالوا, saabaan waan jette: يا ولا أنت يا رسول الله؟ Atillee hin seentu yaa ergamaa Rabbi? قال: نعم, ee, hin seenu, ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته منه وفضله. Yoo Rabbiin rahmata ofii keessa ganna limsiise, tola ofii keessa Rabbiin keessa ganna cuuphee akkasi seene malee, namnummaan dalagaa ofiitiin jannata seenuu hin jiru rasuulli alam. Na'am, maaliif jennaan, obboleeyyan, jannata qaalii ما لا عين رأت بر ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر بلا لرسول بر. Waan ijji namaan argin achi keessa jira, gurri dhagayini achi keessa jira, qalbittuu waan hin yaanne achi keessa jira. Dhiisaadhe, rasuulli itti gahuu hin dandeettani waan jannata keessa qophaa'e. Jannanni qaali, waan dalagaa laaftu laaftanaan argatanii miti. Waan kumaan bitan, birrii kumaan bitan dhibbaan hin bittu. Ammoo yoo abbaan sii kenne hoo, 100 qaba, wanni kun gatiin isaa 1000 yoo jettee abbaan raammata sii godhe, ni dandeetti. Jannanni akkas, waan silaa kumaan bitan 100 nu qabannee dhadhe tanaan Rabbiin rahmata godhee nuu kennu jira. Ammoo 100 san qabaachuun dirqama. Sani jechu بما أسلفتم, waan isin dabarfattan yoo jedhu Rabbiin, gatii jannataa guutuu qabattee dhufte jechuu miti. Waa harkaa qabda. Achirratti rahmata sii godhee jannata kana sii kennaa jechu. Gatii jannataan bitatan, ألا سلعة الله الغالية, dhagayaa, meeshaan Rabbii qaalii rasuulli alama. وهي الجنة dhibar. إن سلعة الله الغالية ألا وهي الجنة. Meeshaan Rabbii qaali, meeshaan Rabbii qaali, meeshaan Rabbii qaali sun jannataadha rasuulli alama. Dalagaa anaafati hojjannu tanaan jannata bitachuu jijjiirachuu inuma hin dandeenye. Ammoo waa xiqqoo harkaa qabdi, irshoo wayi. Jalaa waa qabda. Kuma waan gatii 100,000 qabattee dukkaa dhaqxee suuqii dhaqxe. Waan kumaa gaafattee abbaan raammata sii godhee dhibbuma tantee sirraa fudhatee waan kumaa sii kenna. Rabbiin illee akka sodaa isaa qabda, laa ilaaha illallah qabda, iimaana qabda. Haga dandeettu carraaqattee jirta, hin dandeenye. Rahmata ofii Rabbiin sii godhe, amma dhibba tantee dalagaa xiqqoo tana fudhatee waan miliyoonaa biliyoonaa Rabbiin si badhaasuuf jira. Rabbi warra akkasii nu haa taasisu. Darsii teena taadhaa inshaallah asuma irratti dhaabna. Boruu bakka itti dhaabne irraa itti fufna. Haadha wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.